Harka fuunee akkam jirtu, kabajamtoota dhaggeeffattoota, daawwattoota Oftee miidiyaa keenya? Akkuma beekamu yeroo mara galgala galgala sa'aatii kanatti seenaa gootota Oromoo lakkoofnee funaannee isin biraan geenyu. Har'a ammoo mata duree "Seenaa jechuun maal jechuudha?" jedhu qabadhee dhufeen jira. Hanga dhuma qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Seenaan barumsa kabajamaa jireenya uummataa fi mootummaa biyya tokkoo keessatti bakka guddaa qabudha. Ergaa fi xiinxala gadi fagoos ni qaba. Kanaafuu beekumsa ilma namaa keessaa damee kanatti xiyyeeffachuun waan dhokataa mul'isuuf, qabatama jiru ifa baasuuf, miira kakaasuuf, barumsa irraa fudhachuudhaaf, akka yaada jeequmsaa dhabamsiisuu fi hirriba irraa dammaqsuuf kan akkaan barbaachisum seenaa ta'uun beekamaadha. Uummanni seenaa isaa yeroo darbe hin beekne amma maal keessa akka jiru beekuun itti ulfaata. Fuuldurattis maal ta'uu akka qabuu fi karoorsuu fi tilmaamuus hin danda'u. Akka jecha warra seenaatti seenaan kaleessa qofa osoo hin taane har'aaf boris of keessatti hammata. Har'as maal keessan jira, borimmoo akkam ta'uun qaba jedhee xiinxala. Eenyummaan nama tokkoo kan inni ittiin baramu seenaadhaani. Yoo seenaa ofii hin beekne eenyuun akka ta'e of baruu illee hin danda'u. Kanaafuu seenaa biyya ofii bifa madaalawaa ta'een qorachuun murteessaadha. Seenaa dhugaa irratti walii galanii fuulduraaf karoora baasuun uummata hundaaf baay'ee barbaachisaadha. Barri nuti keessa jirru yeroo uummanni seenaa isaa darbee fi abbootii ofiin dhaaddatudha. Kana malees bara namni waan hidhannoo godhatee hordofu wallaalee dukkana keessa jirudha. Kanaafuu seenaa abbootii keenyaa qorannee isa gaggaariitti hidhannee dogoggora uumame sirreessaa deemuun gahee dhaloota ammaati. Silaa taateewwan seenaa darbanii sirreessuun hin danda'amu. Garuu dogoggora uumaman ammoo sirreessam kan darbirraa barumsa fudhannee waan amma hojjetamu sirreessuun baay'ee danda'ama. Kabajamtoota dhaggeeffattoota, daawwattoota keenya, mata duree "Seenaa jechuun maal jechuudha?" isa jedhuuf qabadhee dhiyaadhe kanumaan xumuree qophiilee hafanii waliin turtii gaarii.